Shamaa harka fuunee barattoota chaanaalii yeroo akaadaamii walitti deebinee jirra. Dhiifama isinirraa baduu kiyyaaf dhiifama isin gaafachaa. Bifa adda ta'een haala namatti toluun boqonnaa ja'a seenaa Itoophiyaa bara ammayyaa kan jedhu hawaasa kutaa 8ffaa qabadhee dhufee jira. Anis faana isiniif dhiyeessaa isin faana kan turan abdii yommuutii haga dhumaatti akkana wajjin turtan kabajaadhaan isin gaafadha. Nam tokko osoo hin galleef chaanaalii kanarraa hin bahu waan ta'eef hin argitanii waan ajaa'ibaa argitu laayik sabiskiraayib gochuudhaan ammuma tana eegalaa isin hin jenna. Daa'e. Boqonnaa ja'a seenaa Itoophiyaa bara ammayyaa. Seenaa Itoophiyaa bara ammayyaatii eegalee jiru jechuudha. Bara 1855 kaasee kan jiru seenaa Itoophiyaa bara ammayyaa jedhama. Kanaaf mee seenaa Itoophiyaa bara ammayyaa maal jedhama waan jedhamu ni ilaalla jechuudha. Daa'e gara seensaatti yookaan seennu taa'e seenaa Itoophiyaa bara 1855 irraa jalqabee kan jirudha. Seenaa ammayyaa kan jedhamu. Bara kanarraa kaasee hanga har'aatti baroonni jiran bara ammayyaa jedhamuun beekamu. Seenaa bu'aa bahii bara kanaa irraa jalqabee jiru irra caalaan isaa ijaarsa mootummaa giddugaleessaa fi walitti bu'iinsa mootummaa luka. Seenaan bu'aa bahii bara kanaa irraa jalqabee jiru. Barri kun mootii Teodiroosiitii kaasee jiru jechuudha. Teodiroos yookaan Kaasaa Aliitti kaasee bara hagadhaatti jiru bara 1855 irraa kaasee jiru bara ammayyaa Itoophiyaadhaa jechuudhaan bu'aa bahii garaagaraatti dhufeera. Mootummaa giddugaleessaaf walitti bu'iinsi akkasuma mootummaa biyya alaa waliin wal qabatu biyya alaa waliin walitti bu'iinsi turee jira. Akkasuma biyyoota alaa gurguddoo kanneen akka ollaa gurguddoo akka Suudaanii fa'aa wajjin, Xaaliyaan wajjin akkasuma Masrii fi Somaaliyaa waliin yeroo waldhabdeen cimaan itti uumamedha. Bara 1855 kaasee barri jiru barri kun yeroo waldhabdee garaagaraa Itoophiyaan itti keessummeessiteedha jechuudha. Akkasuma immoo mee jaatuqaa tokko hundeeffama mootummaa Itoophiyaa ammayyaa ilaalla. Mootummaa Itoophiyaa ammayyaa kun bara 1855 irraa kaasee jiru akkamitti hundaa'e kan jedhamu. Bara 1270 kaasee haga 1855tti kan jiru mootummaa Itoophiyaa bara giddugaleessaa jedhamuudhaan beekama jechuudha. Bara 1270 irraa kaasee hamma 1855tti kan jiru mootummaa bara giddugaleessaadha. Achii ol kan jiru bara durii jedhama jechuudha. 1270 ol kan jiru jechuudha. Bara durii jedhama. Akkasuma immoo 1855 kaasee kan haga ammaatti jiru mootummaa Itoophiyaa ammayyaa jedhamee kan hundeeffama bara ammayyaa Itoophiyaa jedhamee yookaan mootummaa Itoophiyaa ammayyaa jedhamee kan beekamudha. Mee kana waliin ilaalaa kan deemnu ta'a. Jalqabbii hundeeffama mootummaa ammayyaa gaggabaabsee ariifadheetiin namaa galuun salphisee isiniif ibsa waan ta'eef haga dhumaatti qalbiidhaan na hordofaa. Hundeeffama mootummaa Itoophiyaa ammayyaa jaarraa 19ffaa dura kan jalqabedha. Jaarraa 19ffaa yoo jennu bara 18 duwwaa jechuudha. Jaarraa 17ffaa yoo jennu bara 16 duwwaa irraa jechuudha. Jaarraa 20ffaa yoo jennu bara 19 duwwaa irraa ta'a. Kanaaf akkasiin na qabadha. Jaarraa amma nuti keessa jiru jaarraa 21ffaadha. Kana jechuun bara 2000 jechuudha. Bara 2000 irraa eegala jechuudha. Jaarraa 20ffaa jechuudha. Jaarraa 19ffaan bara 18 duwwaa irraa eegala jechuudha. Kan jalqabame walakkeessa jaarraa 19ffaa booda. Maaliin hundeeffamni mootummaa Itoophiyaa kun walakkeessa jaarraa 19ffaa jechuun bara 1850 booddee kan eegaledha. Garuu cimee bara itti geggeeffamedha. Mootummaan Itoophiyaa bara giddugaleessaa wiirtuu dhaabbataa hin qabu ture. Kana jechuun magaalaa guddittii dhaabbataa mootiin keessa jiraatu. Amma fakkeenyaaf Finfinnee magaalaa guddittii biyya kanaati. Akkasuma magaalaa guddittii Oromiyaati. Masaraan mootummaa kan jiru magaalaa Finfinneedha. Bara giddugaleessaa dura mootummaan Itoophiyaa bara giddugaleessaa wiirtuu dhaabbataa hin qabu ture. Kan bara giddugaleessaa meedivaal yiir kan jennu kan bara 1270 kaasee hamma 1855 jiru kuni wiirtuu dhaabbataa hin qabu ture. Kanaafuu bakka adda addaa irraa naanna'u masaraa marmaartu hundeessuun bulchaa turan jedha. Masaraa dhaabbataa hin qabu ture. Magaalaa garaagaraa naannoo garaagaraa deddeemuudhaan kutaa 11tti hin barattan waan kana jechuudha. Magaalaawwan akka Laallibalaa fa'aa akka Dassee fa'aa irra naanna'uudhaan kutaa magaalaa Furii fa'aa naannoo kanneen naanna'uudhaan mootummaan kan biyya bulchaa ture jechuudha. Magaalaa dhaabbataa akka magaalaa Finfinnee ammaan kana hin qabu ture. Sababni isaa sababa waraanni tasa itti banamuu danda'a waan ta'eef iddoodhaa iddootti sosocho'aa sababa waraanaatiif biyya to'achuudhaaf sababa kanneen irraa kan ka'e iddoo iddoodhaatti akkasuma iddoo qabeenya uumamaan gahaan jiru wanti sooratan wanti nyaatan jiru barbaachaa
humna waraanaa isaa qabatee mootummaan bara giddugaleessaa iddoo garaagaraatti kan qubatu ture jechuudha. Kanaafuu bakka adda addaa irraa naanna'uun masaraa marmaartuu hundeessuun bulchaa turan. Gama biraatiin kibba lixaa fi kibba Itoophiyaa har'aa keessa immoo mootummoonni akka Shanangibee, Leeqa Qeellamii fi Leeqa Naqamtee mootummaa mataa isaaniin bulaa turan jechuudha. Yeroo sana Kiristaan Haayilaand Kingdom mootummaan jedhamu jira Itoophiyaa keessa. Musliim Sulxaaneetis kan jedhamu jira. Sulxaanota Musliimaa fi akkasuma immoo mootummaa Kiristaanaa kan jedhamu jira. Inni sunis isaan kunniinis istootota mataa isaanii danda'aniif bulchaa turan. Akkasuma Itoophiyaa keessas Shanangibee, Leeqa Qeellam kan jedhaman isteetii mataa ofii danda'e kan Oromooti jechuudha. Yeroo sana mootummaa mataa ofii danda'een bulaa turan jechuudha. Kaafaa fi Walaayitaanis jira. Kaafaa fi Walaayitaan mootummaa mataa isaaniitiin bulaa turani. Wanti kun isteetonni kunniin yookaan biyyoonni xixiqqoon sadarkaa xixiqqaatti biyya hin gaane garuu sadarkaa xixiqqaatti magaalaatti of hundeessanii kan bulchaa turan. Magaalaan kunniin utuu Itoophiyaan bara ammayyaa hin hundeeffatiin dura Itoophiyaan akkana haala kanaan battanamtee yookaan bakka bakkatti ciccittee kan bulaa turte jechuudha. Achi booda bara 1855 booda mootummoota Itoophiyaa akka Teediroos fa'aan, akka Minilik fa'aan, akka Amde Tsiyoon fa'aadhaan Itoophiyaan kan daangaan ishee bakka tokkotti xaqallalame yookaan walitti dhufuu danda'ee walitti qabamuu danda'e jechuudha. Mootummaa Itoophiyaa ammayyaa hundeessuu keessaa eegalee barri mootii Tewoodiroos ture. Mootummaa Itoophiyaa namni jalqaba hundeessuudhaaf yookaan mootiin jalqaba mootummaa ammayyaa Itoophiyaa hundeessuudhaaf yaale Tewoodiroos jechuudha. Isteetota kanneen Leeqa Qeellamte, Leeqa Naqamtee kan jennuun, Kiristaan Haayilaand Kingdom, Musliim Sulxaaneet kan jedhamu kunniin dura gargaritti qoodamee bulaa ture. Namni yeroo jalqabaatiif kana walitti deebisuudhaaf yaalii taasise Tewoodiroos jedhama jechuun. Kana jechuun kiyya achi duras ture Itoophiyaa ammayyaa hundeessuudhaaf namni yaalii yaalaa ture Tewoodiroos II jedhama. Tewoodiroos lammaffaa jedhudha. Maqaan mootii Tewoodiroos kanaas Kaasaa Haayiluu jedhamuun beekama. Kaasaan bara 1840 irraa eegalee humna isaa cimsachuu eegalee haala kanaan qondaaltota waraanaa naannolee hedduu of jala galchuu danda'ee jira jedha. Qondaaltota waraanaa warroota isteetii yookaan naannoo kanneen bulchaa turan maal gochuu danda'e of jala galchuu danda'ee jira. Keessattuu qondaaltota mootummoota Gondar. Gondar yeroo sanatti kutaa bulchiinsa yookaan bulchiinsa mataa ishee kan qabdu ture jechuudha. Dajjaach Gooshuu Birruu fi Birruu Wubee mo'achuudhaan bulchaa Gondar yeroo sana kan ture mo'achuudhaan of jala galchuu danda'eera. Akka sodaatamus of taasiseera. Dhumarrattis mootii warra Yajjuu kan jedhamu warra Yajjuu Raas Alii fi Minilik lammaffaa yeroo sana Minilik Shawaa bulchaa ture yoo ta'u booji'uun aangootti dhufee jira jechuudha. Minilik lammaffaa booji'uun gara aangootti kan dhufe eenyudha? Kaasaa Haayiluu yookaan immoo akkasuma Tewoodiroos lammaffaa kan jennuun kana jechuudha. Dirree waraanaa Kaasaa Haayiluu yookiin Tewoodiroos lammaffaan qondaaltota waraanaa garaagaraa itti injifate mi'a ilaallu. Sadaasa akka lakkoofsa faranjiitti lakkoofsi kun sadaasa 27 1852 Gurraambaa dirree waraanaa Gurraambaa jedhamu irratti Gooshuu Zawudee mo'achuu danda'ee jira. Gooshuu Zawudee as biratti maal isiin jedhee jira? Gooshuu bulchaa Gondar yeroo sanaa isiin jedhee jira. Akkasuma Tewoodiroos lammaffaadha kan injifate ebla 1853 Gorgoraa Bicheen irra qondaaltota Raas Alii 4 injifachuu danda'eera. Kan injifate immoo Tewoodiroos lammaffaadha jechuudha. Akkasuma waxabajjii 29 Aayishaan dirree jedhamu irratti Raas Alii lammaffaa Tewoodiroos mo'achuu danda'eera. Akkasuma gurraandhala 1855 Darsagee iddoo jedhamutti irra Wubiitiin yookaan Wubee mo'achuu danda'eera. Eenyu Kaasaa Haayiluu iddoon kun qormaata irra waan dhufuuf sammuu deeffachuun isin barbaachisaadha jechuudha. Tewoodiroos lammaffaa erga aangootti dhufee booda haaromsa ijaarsa siyaasa dinagdee fi hawaasummaa hedduu taasiseera jechuudha. Haaromsa siyaasa irratti haaromsa garaagaraa fideera. Dinagdee irratti haaromsa garaagaraa fideera. Warroota kanneen mo'atee gara aangootti dhufee booda jechuudha. Gama siyaasaatiin mootummaa giddugaleessaa ijaaruuf sochii taasisaa ture. Bifuma wal fakkaatuun seentiraal goovarnimentii yookaan mootummaa giddugaleessaa ijaaruudhaaf sochii taasisaa ture jechuudha. Bifuma wal fakkaatu aangoo qondaaltota naannoo adda addaa irraa mulquun naannoodhaan bulaa turtii isiniin jedheera. Kutaa kutaadhaan magaalaadhaan Itoophiyaa yeroo sana battanamtee yookaan gargar battanamtee facaatee bulaa turte kanneen seentiraal gochuu barbaada. Bulchiinsa tokko jalatti galchuu barbaada ture jechuudha. Eenyu Tewoodiroos lammaffaan bifuma wal fakkaatu aangoo qondaaltota naannoo adda addaa irraa mulquun
mootii tokko isa jalatti akka bulan labsee isa jalatti akka bulan maal godhee labsee jira jechuudha. Walumaa galatti ijaarsa karaa siyaasaatiin inni raawwate mootummaa giddugaleessaa kan cimsu ture. Sochii gama siyaasaatiin taasisaa ture hundi mootummaa giddugaleessaa hundeessuun seentiraal goovarnimentii yookaan akka seentiraal goovarnimentii kan jennu mootummaa akka federaalaatti qabadha. Mootummaa federaalaa jira naannolee amma gara 13tu jira. Naannoo Oromiyaa, Amaaraa, Sidaamaa, Beenishaangul Gumuz, Gambeellaa kan jennu kunniin naannolee seentiraal goovarnimentii. Yeroo san mootummaa federaalaa haa jennu seentiraal goovarnimentii jechuudha. Seentiraal goovarnimentiin bulaan turre jechuudha. Kanneen inni of jala galchuudhaan akka mootummaa seentiraalii yookaan amma federaal jennu kanaan akka biyyi hoogganamtu taasisuu danda'ee jira jechuudha. Haaluma wal fakkaatuun gama ijaarsa hawaasummaa fi humna waraanaa qindoomina qabu hundeessuu fi socho'aa ture. Humna waraanaa qindoomina qabu meeshaalee waraanaa ammayyaa hidhachiisuuf sochii guddaa taasisaa ture. Haaluma kanaan humna waraanaa akka biyyaatti ammayyeessuuf warra Awurooppaa waliin hariiroo uumee ture. Namni kun keessattuu biyya Biriitish waliin hariiroo uumee ture. Haaluma kanaan meeshaalee waraanaa Itoophiyaa keessatti akka oomishamuuf socho'aa ture. Meeshaalee waraanaa ammayyaawaa yeroo san sadarkaa adda addaatti sadarkaa addunyaatti jajjaboo jedhaman akka oomishaman biyya keessatti nama gochaa ture. Dhumarratti bakka Gafaat jedhamutti wiirtuu oomisha meeshaalee waraanaa ammayyaa hundeessee ture. Wiirtuun meeshaalee waraanaa ammayyaa oomishuuf dhaabbate kunis Gafaat Sebastiyoopol jedhama jechuudha. Meeshaalee waraanaa ammayyaa kan Teediroos hundeesse akka meeshaalee waraanaa ammayyaa oomishuuf wiirtuun kun maal jedhama? Gafaat Sebastiyoopol jedhama. Innis meeshaalee waraanaa akka marfii Sebastiyoopolii fi meeshaalee waraanaa xixiqqoos hojjechuu danda'eera. Haa ta'u malee namoota beekumsa gahaa hin qabne waan hojjetameef hin milkoomne jechuudha. Kanaaf marfii Sebastiyoopol akkuma as biratti argaa jirtan isa kana jechuudha. Suuraarraa akkuma argitan kana gama hawaasummaatiin daldala garbaa akka dhaabbatuuf hawaasni humna waraanaa naannoleetiin akka hin saamamne taasiseera. Akkasumas hawaasni hundi hojii irratti qofa akka xiyyeeffatan dhiibbaa taasisaa ture jira. Hojii daldalaa uummattoota gidduu akka dagaaguuf saamtota hojii daldalaa jeeqan akka adabamaniif labsii dabarseera. Dinagdeen bu'uura humna mootummootaa waan ta'eef gibira yookiin ashuuraa naannolee akka Shawaa akkasuma Goojam Gondar irratti dirqamaan funaanamaa ture. Kanaan alattis lafa bataskaanni amantii Ortodoksii qabatee ture hir'isuun gara mootummaatti deebisuuf baay'ina tajaajiltoota amantichaa hir'isuun haaromsi guddaa taasifameera jira jechuudha. Bara mootii Teediroos mootummaa ammayyaa hundeessuu keessatti gahee guddaa gama siyaasa dinagdeetiin taphataa ture. Akkasuma Itoophiyaa gama waraanaatiin ammayyeessuun Teediroos lammaffaan Itoophiyaan yeroo sana akka warra Awurooppaa qaroomte arguu fedhii waan qabuuf ogeessotaa fi beektota akka erganiif gaafataa ture. Dhumarratti gaafiin isaa karaa salphaa ta'ee waan hin deebineef namoota Awurooppaa irraa dhufan Itoophiyaa keessa turan hundaa hidhuu danda'eera. Maaliif deebisuu diddan? Warri Awurooppaa anis Itoophiyaa biyya Awurooppaatiin qixa guddisuu ammayyeessuu barbaada waan ta'eef maaloo warra Awurooppaa beektota ogeessota gara biyya keenyaa erguudhaan akka meeshaa waraanaa garaagaraa oomishnu wantoota qorannoo gurguddaa garaagaraa akka biyya keenyatti taasifnu jedhee warri Awurooppaa immoo erguu fi didee jennaan Awurooppaanota biyya Itoophiyaa jirtu hidhuu danda'ee jira jechuudha. Haaluma kanaan biyyi Ingiliiz humna waraanaa ishee gara galaana diimaatti bara 1867 erguuf dirqamte. Bara 1869tti humni waraana Ingiliizii duula geggeessanii Teediroosiin dirree waraana Maqdallaa irratti mo'atamuu fi lubbuun darbuu isaa sababa ta'eera. Haa ta'u malee hundeeffama mootummaa ammayyaatiif bu'uura kaa'ee jira. Kana jechuun mootiin kun jechuudha warra Ingiliiziitiin xalayaa ergee ture jechuudha. Mootii Ingilizii xalayaa ergee Itoophiyaa ammayyeessuu guddisuu akkuma Awurooppaatti guddisuu barbaada waan ta'eef hayyoota biyya keessanii gara biyya keenyaatti akka nuuf ergitanii jedhee gaafate. Isaanis erguu fi dinnaan warra Awurooppaa yookaan warra Ingilizii kan biyya Itoophiyaa keessa jiran kana hidhe jechuudha. Eegasii waraana ishee Ingiliziin gara galaana diimaatti ergitee eegasii immoo naannoo galaana diimaatiin seenuudhaan karaa Suudaanii fa'aan karaa Eertiraa fa'aan seenuudhaan mootummaa Itoophiyaa irra weerara bananii akkasuma dirree waraana Maqdallaa irratti mootummaa Itoophiyaa kana mo'achuudhaan Teediroosiin yeroo sana harka diinaatti of hin kennu laatee jedhee akka waraanni isaa mo'atame eega arge booddee shugguxiidhaan ofitti dhukaasee of ajjeesuu danda'ee jira. Seenaa bu'uura ammayyaa Itoophiyaa kaayuu keessatti mootii gahee guddaa taphate yookaan mootiin jalqaba irraa eegaleeyyuu isa
jedhamee kan tilmaamamu yookaan kan tilmaamamu sun qofayyuu sun taane kan himamudha waan ta'eef walumaa galatti isiniif dhiyeessaa isin faana kan tulan Abdii Amuuti. Gaafii qeeqa qabdan yoo jiraate comment section jala nu gaafachuu dandeettani. Yoo rabbi jedhee paartii lammaffaa xumuramaa dhufuu hundeeffama mootummaa Itoophiyaa ammayyaa laalaa deemna waan ta'eef like gochuu akka hin daganne subscribe gochuu hiriyoota keessan affeeruu akka hin daganne isiniin jedha. Bye have a good time isin jedha. Yoo barbaachisaa ta'e afaan Ingiliffaallee bifa adda ta'een akka isin galuuf isin barsiisuu danda'a waan ta'eef yaada keessan meenaaf kennaa comment section jalatti yaadni keessan nu utubaa nu qarqaraa nu barbaachisa waan ta'eef yeroo gaarii qabadhaa jabaadhaa dubbisaa namni nama dubbiseetu waan guddaa dalagaa nama dubbisee qormaata dalagaa hin nuffina isin warri kuttaa saddeetii kun tuffachuu hin qabdanii uf tuffachuu hin qabdanii nuffuu hin qabdanii yeroo lufeera jettanii kana booda ni dhaqqabu jettanii nuffuu hin qabdan waan ta'eef dubbisuu danda'uu qabdan namni dubbise waan dubbatu beeka waan ta'eef yeroo gaarii qabadhaa have a good time.